بسم الله الرحمن الرحيم. عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال: خرجنا مع نبي الله صلى الله عليه وسلم يوما لجنازة رجل من الأنصار. Sahaabtichi jaalatamaan ulfaatan Baraa ibnu Caazib jedhamu seenaa ajaa'ibaa taarika kiyyaaf kee ka eenyu irraan oolin, ka eenyu itti dhaquu deemu, karaa san namuu yoon baane, karaa san namuu yoon dabarre hin hafne. Kan Nabi Aadamillee karaa san bahe, kan Nabiyallaahi Ibraahimiin, Nabi Muusaa, Ciisaa, Zakariyaa fi Yaxyaa, Nabi Muhammadiin illee karaa san baafte. Seenaa ajabaa tokko nuu hima Baraa ibnu Caazib radiyallahu anhu wa ardaah. ذات يوم، gaafa tokko jedha Baraa، خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي wajjin naannoo Madiinaa irraa baane، لجنازة رجل من الأنصار. Namtichi janaazaa ansaara irraa nama ta'e tokkotu du'e. Qabriin isaa qotamaa jirti Baqi'in keessa, naannoo Madiinaati. رضي الله عنه وأرضاه. ولما يلحد، qabriin qotamurra jirti garuu lahdiin ittiin godhamne. فجلس نبي الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي تألف، وجلسنا حوله، nullee naannoo isaanii isaan marsinee tenne. وفي يده عود ينكت به الأرض، harka rasuuli Rabbii ulee xiqqoo takka harkaa qaban. Isii saniin lafa qoqqotanii yaanni deemee rasuula Rabbii mataa gadi qabatan qabrii bira jiran. Nullee mataan keenna كأن على رؤوسنا الطير، akka waan mataa keenya gubbaa shimbirroon qubatteetti nama mataa isaa gadi cabsee rasuula Rabbii bira taa'a. Qabriin garasii qotamaa jirti jedha. Rasuuli Rabbii ulee harkaa qaban saniin lafa qoqqotaniiti. ثم رفع رأسه، mataa isaanii ol fudhanii، فقال، akkana jedhan: استعيذوا بالله من عذاب القبر ثلاثا. Mee gisee takka jedha rasuulli Rabbii, yeroo sadi azaaba qabrii keessatti Rabbi qopheesse san irraa maganfadha jedha rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام. ثم قال، achi booda seenaa tokko hima rasuulli Rabbii. Seenaan seenaa dabree miti, kan cufa kenna mudachuu deemu. Akkana jedhan Nabi Muhammad، صلوا عليه صلى الله عليه وسلم: إن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال إلى الآخرة نزل إليه ملائكة بيض الوجوه معهم كفن من أكفان الجنة. رسول عليه الصلاة والسلام: إن العبد المؤمن، gabrichi mu'minaa tokko, inni Rabbii bule, inni Rabbii wajjin ture, ka waan Rabbiin haraama godhe irraa baqataa ture, ka waan Rabbiin dirqama isarratti godhe dalagaa ture, inni Rabbiin jaalatu, inni Rabbi jaalatu، إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال إلى الآخرة، gaafa duniyaa gadi dhiisee duuda itti galee aakiraa fuula itti deebi'e jechuun, gaafa umriin isaa, guyyaan isaa, sa'aatiin isaa, daqiiqaan isaa dhumte، نزل إليه ملائكة بيض الوجوه، malaa'ikaan tokko, malakul mawtiin dura malaa'ikonni tokkon bu'an jedha rasuulli Rabbii samiirra. بيض الوجوه، fuulli isaanii adiidha. معهم كفن من أكفان الجنة، huccuu jannata keessatti hodhamtee bareechifamtee tokko fudhatanii dhufan. وحنوط من حنوط الجنة، miskii foolii bareeda hanuuxa jannatarraa ta'e tokko qabatanii dhufan. Namtichi mu'minaa ruhiin keessaa bahuudhaaf sakraa keessa jira. Dhufanii malaa'ikonni kun حتى يجلسوا منه مد بصره، irraa achi hiqanii haga ijji isaa laalte agarturraa irraa fagaataniiti ilaalan jedha rasuul Rabbi. Tataa'anii ilaalan. Namtichi nama naannoo isaa guute san qofa argutti hin jiru, garuu namni naannoo isaa jiru isa qofa argutti jira. ولكنه يرى ملائكة الرحمن، inni malaa'ika Rabbi argu jira. Gaafa qorsi dhabame, gaafa ogeeyyiin fayyaa dhamaate. Dhukkubni kee dawaa dhabe. Kuun miila qabee si bira taa'a. Way qabbanaa'aaf miilli isaa. Kuun onnee isaa qaba, way keessaa dhaabattee, way keessaa cittee jechuu. Garuu inni waan biroo argau jira. Haati siree qabattee bootti, ijoolleen naannoo san guuttee iyyiti. Walaakinnahu yaraa shay'an aakhar. Garuu inni waan biroo argaa jira. Dhufan malaa'ikaan Rabbi safaran qubatan taa'anii jiran. Osoo malaa'ikaan sun shittuu jannataa fi uffata jannataa qabatanii isa fuuldura taa'an, yajii'u malakul mawt. Malakul mawti dhufa. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Malakul mawti isa ruuhii keessan fuudhu isa isinitti goone jedha Rabbi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam malaa'ikaan sun osomaa taa'an malakul mawtii malaa'ikaan guddichi dhufa jedhan, nageenyi Rabbi isarra haa jiraatu alayhi salaam. Hattaa yajii'a malakul mawt fayajlisa cinda ra'sihi. Dhufee namticha ruuhiin keessaa bahuuf sakraa keessa rusan dhufee isa mataa isaa bira taa'a jedha Rasuulli Rabbi. Fayaquul, ruuhiin sun ruuhii mu'minaati. Namni sun nama mu'minaati waan ta'eef rahmatummaadhaan karaa tasgabbiitiin sagalee isaa gadi qabee, of gadi qabaa, qaanfataa mu'mina biratti mataa isaa bira taa'ee, أيتها الروح الطيبة، وفي رواية أيتها الروح المطمئنة، yaa ruuhii tasgabbooftu, yaa ruuhii gaarii، اخرجي إلى ربك، gara Rabbii keetii bahe، إلى رضوان ومغفرة من ربك، jaalalaaf kabajaa mararfataa ilaahitti achi bahi jedhan ruuhiidhaan malakul mawti bira taa'e. فتخرج الروح، ruuhiin ni baatii Rasuul Rabbi. فتسيل كما تسيل القطرة من في السقاء، akka wayta bishaan weelkaa tokko keessaa gad naqan bishaan keessaa gad dhangala'utti ruuhiin jasada isaa keessaa gad ba'ati jedha Rasuul Rabbi. Fuudhe malakul mawti ruuhii ka bira jiru ni iyya, kun miila isaa walitti qaba, kun walitti gadi keeffana. Garuu ummata namni arguu hin dandeenye, jinniillee miti, ilma namaatiillee miti, malaa'ika bira jira nama san. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. وإذا أخذها، روحي سن ملك الموت جسد طاهرة سن كيسا روحي طاهرة سن ويتفود لم يدعها طرفة عين، لبسو إجاتك harka isaatti hin qabatu jedhan ruuhi san، حتى يجعلها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط، hanga ruuhii san fuudhee uffata san keessa kaahut jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wayita uffata san banu malakul mawt hafuurri fooliin bareenni urgaan ajabaa kan huccuu yookiin uffata san keessaa bahu uffata hafuura takka dachee duniyaa gubbatti argamtee hin beeyne, bahaa fi seensa, kaabaa fi kibba addunyaa kana guutuu wal gahuu danda'utu irraa baha jedhan hafuurri urgaayaan. Yaa Allah! Ruuhii san shittoo san itti godhanii uffata san keessa kaahanii malaa'ikaan، ثم يصعدون بها إلى السماء، gara samii oliin bayan. Osoo gara samii duniyaa deemaanii jiran dachee sanirra, dachee xiqqoo san keessaa fuudhanii wayita ruuhii tana oliin bahan، إلى السماء، gara samii wayita ol bahan malaa'ikaa jidduu ardii fi samii deemtu bira dhufan, irra dabran, bira tarkaanfatan. Wayita ruuhii kana fuudhanii biraan ol lixan malaa'ikaan jidduu ardii fi samii dalaydu sun، ما هذا الروح الطيب، fooliin akkan urgaahu, ruuhiin akkan urgooytu ta'een nuti jedhanii wal gaafatan malaa'ikaan. Jennaan warri ruuhii saniin deemu waan jedhanii، فلان ابن فلان، ruuhii ebaluu ebaluuti jedhan. Rabbi ruuhii teena san haa taasisu. Ruuhii ebaluu ebaluuti jedhan. Yaa Rabbi, gaaf san eenyu la'ata namni maqaan sun dhahamu? Yaa Rabbi, jara san keessa nu galchi. Fuudhanii حتى ينتهوا به إلى سماء الدنيا، samii duniyaa jalaan gahan. فيستفتحون، samii duniyaa tana banuudhaaf hayyama gaafatan. فيفتح له، in banamaaf jedhan Rasuulli Rabbi. Simannaa ajaa'ibaati. Daka sanii ta'aziyaa. Dachee gubbaa gadda tahullee gubbaan kun sargiidha, cidha. Gubbaan kun hafla ajaa'ibaati. Balballi samii duniyaa hin banamtiif jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wayta balballi samii duniyaa banamteefi ruuhiin keessa ol seentu, fayushayyicuhu min kulli samaa'in muqarrabuuha ila samaa'i allatii taliiha. Malaa'ikaan samii duniyaa keessa guutanii ta'an guutuun isaanii ruuhii takkittii dhufte tana, ruuhii mu'minaa tana ol geegessan jedha Rasuulli, ila samaa'i allatii taliiha, samii itti aantu, samii lammaffaatti ol geegessan jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Warri samii lammaffaallee haga samii sadaffaa geegessa. Warri samii sadaffaallee haga samii afraffaa geegessa. Hattaa yantahu bihaa ila samaa'i saabi'a. Haga samii torbaffaan ol gahanii samii torbaffaa biraan gahanitti malaa'ikaan guutuun akkasi geegessadha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Yoo achiin gahan Rabbi akkana jedha: fayaquulu Allahu subhaanahu wa ta'ala, uktubuu kitaaba abdii fi illiyyiin. Galmee gabricha kiyyaa galmee warra milkaa'ee warra ol aanee keessatti galmeessaa. Wa'iiduuhu ila al-ard. Erga galmeessitanii irraa baatanii ruuhii tana gara dachee gad deebisaa. Fa inni ani jedha Rabbi, minhaa khalaqtuhum, dachee inni isin irraa fiddan san irraa uumee jira jasada san. Isii sanittillee isaan deebisa. Isii sanittillee isii san irraa yeroo birootiifis isaan kaasa jedha Rabbi guyyaa qiyaamaa baana. Kanaaf ruuhiin tuni gara dachee haa deebituudha Rabbi subhaana. Haga dakana jala sanii dachee irraa jasani dhiqamee qulqullaa'ee shittoon hafuurri itti godhamee irras salaatamee janaaza san baatanii bahanii ruuhiin illiyyiina keessa turti. Booda fuudhanii wayta lahdii qotamte san, mana aakiraa san, mana firaashni biyyee, mana gubbaan isaa bitaa mirgi isaa biyyee ka qilleensi tokko keessa hin jirre, mana jasanni akkana bareedu kun, qaamni akkana tolu kun jala seenuu deemu. Wayta fuudhanii biyyee san jala ruuqan jasada san hin dogongortu, jasada biroon seentu, fiigaa dhuftee jasada isii san kareef irraa ba'ate san isii san keessa gadi ciiftedha Rasuulli Rabbii ruuhiin dhufte. Allahu akbar. Wayta ruuhiin itti deebiitu jasanni of beeka. Wayta kana jedha Rasuulli Rabbii namtichi hin dhagaha jedhan. Allahu akbar. Sagalee namaatii miti, haasayaa miti, kophee gubbaa kanaa gaw gaw jettu dhagaha jedhan. Akka maatii isaa irraa bahe, akka addunyaa gadhiisee wayta san beekedaa dhufee qabrii qubadhee aakiraa seenee jira an jedha namtichi. Walaakin hayhaata. Sagalee tokko dhageessuu hin danda'u, sochii tokko godhuu hin danda'u. Boodarra biyyee itti naqan. Wayta biyyeen gubbaa safare Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dhaamsa tokko dhaammatan. Janaaza takka wayta awwaaltan daftanii biraan deeminaa. Dhaabbadhaa akka Rabbi isa gad dhaabu du'aayi kadhaafi, fa innahu amma inni gaafatamu jira jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ruuhiin deebite, namtichi jasanni of beekee jira. Qabrii biyyee itti naqan, namu biraa lixe. Ruuhii of beeytee jasada keessa ta'e ciiftu tana balbala qabrii kareef mukaa fi dhakaadhaan biyyeedhaan cufan san bakka kanaan seenanii eessaan ol galanii kan beeyne malakaan lama bakka kanaan seenanii dhufaniitiin fayyujlisaanihi namticha ol teessisan jedha Rasuulli, qabanii ol teessisan. Teessumni kun jedha ulamaa'ni teessuma achiin malee jedhan, teessuma duniyaa hin fakkaatu. Li'annahu sababni qabriin marti teessumaaf nama hin geettu. Teessisaniiti fayas'alaanihi gaafii gaafatan. Nakiir wa munkar alayhimaa salaam, nageenya Rabbi isaan irra haa jiraatu. Malaa'ikaa gaggaariidha nama toleef. Nama Rabbii of kenneef, nama Rabbii gabbaraa tureef malaa'ikaa gaggaariidha jedhe sun. Nagaaf rahmanni isaanirra haa jiraatu. Fayas'alaanihi gaafii gaafatan. Man rabbuk? Eenyu Rabbiin kee, kam gabbaraa turte duniyaa gubbatti? Yesuus Kiristoos gabbaraa turte moo? Dhakaa gabbaraa turte moo? Ji'a gabbaraa turte? Rabbiin ati kiyya, Rabbii kiyya jettee gabbaraa turte eenyu inni? Fayaquulu lmu'minu bikulli thiqatin wa huduu'in, tasgabbii fi ofitti amantummaa guutuun, Rabbii Allah, Rabbiin kiyya tokkocha Allah jedhan. Deebisa deebii 25, 25% deebise. Wamaa diinuk, amantiin ati irra turte hoo? Namni Rabbiin kiyya Allah jedhee namuun beeka, toohida rububiyyaadha. Islaamummarra turte moo kiristaana moo ati yahuda? Fayaquul diiniya al-islaam, amantiin kiyya islaamummaadha jedha. Ma hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fiikum, namtichi isin keessatti ergame sun maali isiniif, siif maali, eenyu inni? Bar Nabi Muhammadiin baanani alayhi salaatu wassalaam. Huwa rasuulullah, ergama Rabbiiti inni jedha. Wama ilmuk, barumsa ati baratte maali, ilmiin ati qaraate maali? Fayaquulu qara'tu kitaaba Allaahi, kitaaba Rabbi qara'e, fa'aamantu bihi wasaddaqtuhu, dhugoomse, itti amane, itti hojjadhe, saniin Rabbi har'a deebii kana Rabbi afaan na kaahe jedha. Yoo inni deebii guutuu deebisu, fayunaadi munaadin min assamaa, lallabaan tokko samiirraa lallaba jedhan. Lallabni bahu maal jedha? Qad sadaqa abdii, gabrichi kiyya dhugaa dubbatee milkaa'e. Fafrishuu lahu, naa afaa fi afaa jannata, waftahuu lahu baaban ila aljanna, balbala jannataa keessaa itti naa bana. Wa awsicuu qabrahu madda basarihi, haga ijji isaa laalte argitu caala qabri isaa naa bal'isaa fi. Subhaanallah jedha Rabbi. Reef wayta ol seenu abjadii qofa, amma uffata biroo ofirratti arge. Wayta ol seenu lafti biyyee, ardiin marti biyyee, bakkeen cufti. Amma jijjiiramte qabriin. Jijjiiramtee jirti qabriin. Jannata. Reef qabrii waytini ol seenu dhiphoosani bal'attee haga ijji isaa laaltu caala arga namtichi. Allahu akbar. Namtichi mirqaanee isaa hafuura baafatee raahaa godhee jiru. Fa'idaa rajulun, namtichi tokko asbaha jedhan, namni wayii fuulli isaa adii, uffanni isaa adii, hasanu thiyaabi, yoo laalan hin bareeda, fooliin isaan urga'a, namatti tola. Ol seena namtichi tokko qabritti. Wayita ol seenu namtichi taa'u kun adda jiratti of beeka. Man anta, eenyu ati, eessaan baate jedhaan namtichi kun jennaan, abshir billadhii yasurruka, haadhaa yawmuka alladhii kunta tu'ad, mirqaan, har'a waan si mirqaansu gana argitaa jedhaan, waan si gammachiisu. Guyyaan ati wayita duniyaa gubbaa jirtu, wayita ibaadaa Rabbii godhi, guyyaa addaa, guyyaa gammachuu, guyyaa Rabbiin badhaasa ofii si badhaasu dhufa jennee duraan jedhamaa ture santu har'a. Abshir, mirqaani, gammadi, bashannani jedhaan namtichi. Eenyu ati jedhaan namtichi. Laa, an waan biraati miti, ana amaluka saalih, ani hojii kee gaarii sani. Ay jechuun ana salaatuk, ani salaata keeti, ana siyaamuk, ana hajjuk, ana zakaatuk, ana xaa'atuka lillaahi subhaana, ani salaata keeti, ani sooma keessani, ani sadaqaa ati dhoysitee miskiina masaajida Rabbiiti kennitu sani, ani qalbii qulqulluu dhukkuba qalbitti hin baadhanne, mu'mintoota irratti waanyoo fi fokkinna hin baadhanne qalbii kee xaarsite sani, ani zakaa keessani, ani hajjii keessani, ani walumaa gala hojii kee urgaayaaf gaarii Rabbiin jaalate sani jedhaan namtichi kun jedha Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Namtichi mirqaanee mirqaanee jedha Rasuulli Rabbii, Rabbi aqimi saa'a, Rabbi aqimi saa'a, yaa Rabbi dafii qiyaamaa buusi, yaa Rabbi dafii qiyaamaa dhaabi, waan ati naa taate kana, waan ati naa goote kana maatii kiyyaa hima jedha Rasuulli Rabbii. Namtichi akkas jedhee dharra'a jedhan. Sallallahu Aleyhi Wasallam.